Ashamaa harka fuune daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Gadaa Miidiyaa Neetwoork oduu keenya guyyaa har'aa qabannee dhiyaannee jirra. Hangafoota oduutiin eegalla. Godina Horroo Guduruutti waraanni Bilxiginnaa namoota nagaa jumlaan ajjeesaa jiraachuun himame. Meeshaawwan waraanaa akka Zuu-23 darbachuus maddeen himaniiru. Godina Shawaa Lixaa aanaalee garaa garaatti waraanni Bilxiginnaa namoota nagaa ajjeesan. Keessattuu ajjeechaan kun aanaa jalduutti hammaachuun himameera. Naannoo Oromiyaa godinaalee hedduu keessatti hidhaan humnoota mootummaan namoota nagaa irratti hammaachuun himame. Itoophiyaatti barattoota qormaata seensa yuunivarsiitii fudhatan keessaa 3.2 qofti qabxii darbinsaa galmeessuu ministeerri barnootaa biyyattii ibse. Haleellaan rooketii itti fufnaan Israa'el Gaazaan guutummaatti akka marfamu ajajje. Kanaanis namoonni Israa'elii fi Gaazaa keessatti ajjeefaman 1,000 caaluun dhaga'ameera. Kunneen hangafoota oduu turanii amma bal'ina oduutti dabarraa. Oduu wajjin ana Maanu'eel Naggaati. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa keessatti waraanni Bilxiginnaa hidhaa jumlaa hammeessanii jiraachuun dhaga'ame. Meeshaawwan waraanaa gurguddaa akka Zuu-23 darbachuus maddeen himan. Haleellaa humnoonni faannoo jedhamanii fi raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa bananiin ilmaan Oromoo lixa Oromiyaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaalee garaa garaa keessa jiraatan haala suukkanneessaan ajjeefamaa jiraachuun barameera. Haaluma kanaan waraanni mootummaa aanaa Guduruu magaalaa Kombolchaa keessa dhaabbachuudhaan meeshaa fageenya dheeraa adeemu dhokaasuun ganda baadiyyaa Hulaa jedhamtu keessatti abbaa fi ilma dabalatee namoota jumlaan lubbuun galaafateera. Namoota ajjeefaman keessaa kan maqaa arganne Daawoo Fiqaaduu, Girshaa Giddumaa, Guddisaa Filee, Mootii Guddisaa fi Yaaddoo Guddisaa kanneen jedhamanidha. Godina Shawaa Lixaa aanaalee garaa garaa keessatti waraanni Bilxiginnaa namoota nagaa ajjeesan. Keessattuu ajjeechaan kun aanaa jalduutti hammaachuutu himame. Godina Shawaa Lixaa aanaa jalduu keessatti waraanni mootummaan Bilxiginnaa hidhachiisee bobbaase namoota nagaa ajjeesaa jiraachuun barameera. Lola aanaa jalduu ganda Shukutee iddoo addaa mana barumsaa Ilkee jedhamutti haleellaa wobootiin kan injifatame waraanni sirnichaa namoota nagaa jumlaan rashanaa jiraa jedhame. Haaluma kanaan namoota nagaa mana isaanii keessaa gadi baasuun maqaa waraana bilisummaa Oromoof eeruu kennitan jedhuun Zarihuun Wayyeessaa Badhaadhaa fi Bookii Tarrafaa Abbaa Nagaroo jedhaman ija maatii isaanii duratti ajjeesan. Oduudhuma wal fakkaatuun godinuma kana aanaa Dandii ganda Gaalessaa keessatti gaafa onkoloolessa 3 bara 2023 namoota maqaan isaanii Abarraa Guutaa Jaarsa waggaa 60 fi Baatiree nama waggaa 30 haala suukkanneessaan ajjeesaniiru. Achuma Shawaa Lixaa aanaa Cobii ganda Qorichaa Kootichaa keessatti gaafa onkoloolessa 3 bara 2023 nama nagaa tokko kan maqaan isaa Badhaasaa Dirribaa jedhamu osoo inni gara gabaa deemaa jiru iddoo addaa Loogee jedhamu qabuun bakka Qicuu jedhamutti ajjeesanii gatan jechuun maddeen keenya himaniiru. Naannoo Oromiyaa godinaalee hedduu keessatti hidhaan waraana mootummaatiin namoota nagaa irratti hammaachuun himame. Waraanni mootummaa Bilxiginnaa kutaalee Oromiyaa garaa garaa keessa bobba'anii jiran maqaa adda addaa ilmaan Oromootti maxxansuun badii tokko malee hidhaa jiraachuu odeessi maddeen irraa nu qaqqabe addeesseera. Haaluma kanaan godina Shawaa Lixaa aanaa Iluu Galaan keessaa namoonni 10 akka lakkoofsa Itoophiyaatti gaafa fulbaana 22 bara 2023 badii tokko malee hidhamuun dhaga'ame. Namoonni hidhaman kunneen dubartoota 6 fi dhiirota 4 yommuu ta'an yeroo ammaa kana mooraa waraana Bilxiginnaa aanaa Calliyaa iddoo addaa Daarimuu jedhamutti hidhamanii akka jiran odeessi arganne ifoomseera. Namoota kana malees ilmaan Oromoo 1,000 lakkaa'aman mooraa waraanaa Bilxiginnaa kana keessatti hidhamanii dararaa ulfaataa argaa akka jiran barameera. Oduudhuma wal fakkaatuun godina Shawaa Bahaa aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaatti waraanni Bilxiginnaa hidhaa namoota nagaa irratti raawwataa jiraachuun barameera. Haaluma kanaan abbaa fi ilma kan ta'an obbo Gammadaa Tufaa fi ilma isaanii Qabsoo Gammadaa Tufaa balleessaa tokko malee waraanni Bilxiginnaa qabuudhaan waajjira poolisii aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaatti hidhamanii jiraachuu maddeen keenya himaniiru. Itoophiyaatti barattoota qabxii seensa yuunivarsiitii fudhatan keessaa 3.2 qofti qabxii darbinsaa fiduu ministeerri barnootaa biyyattii beeksise.
Qabxiin qormaataa biyyoolessaa kutaa 12ffaa ifoomuu ministeerri barnootaa Itoophiyaa beeksise. Ministeerichi qabxii qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa ilaalchisee ibsa guyyaa har'aa gaazexeessota biyya keessaaf kenneen barattoota waliigalaa qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa fudhatan 800 fi 45 fi 99 keessaa dhibbeentaa 3.2 kan ta'an yookaan lakkoofsaan 27 fi 267 qofa qabxii darbinsaa galmeessuu ibseera. Barattoota qabxii darbinsaa galmeessan 27 fi 267 keessaa 18 fi 383 dhiira 8,884 dubara yoo ta'an isaan kunneen keessaa barattoonni 220 qabxii olaanaa jechuunis saayinsii uumamaaf 600 ol saayinsii hawaasaaf ammoo 500 ol galmeessaniiru. Qormaanni bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti kan darbe bira qabamee yommuu ilaalamu haala fooyyee qabuun hanna irraa bilisa ta'eera kan jedhe ministeerichi gama qabxiitiin garuu wal fakkaataa ta'uu ibseera. Qabxiin olaanaa baranaa galmeeffame saayinsii uumamaan 649 magaalaa Finfinnee irraa, saayinsii hawaasaan ammoo 533 magaalaa Dabre Maarqos irraa galmaa'e. Akka ibsa ministeerichaatti manneen barnootaa barattoota isaanii qormaata baranaa qoramsiisan 3,106 keessaa 1,328 jechuunis dhibbeentaa 42.8 barattoonni isaanii guutummaatti hin dabarre. Gama biraatiin manneen barnootaa 5 barattoota isaanii guutummaatti kan dabarsan yoo ta'u, mana barumsaa bultii addaa Odaa dabalatee kanneen biroon 5 ammoo barattoota dhibbeentaa 95 dabarsaniiru. Haa ta'u malee namoonni adda addaa fi fayyadamtoonni miidiyaa hawaasummaa gochii ministeerri barnootaa qabxii barataa gadi buusuun hojjechaa jiru aggaammii dhaloota doomsuuti jechuun balaaleffachaa jiru. Haleellaan rookeettii itti fufnaan Israa'el Gaazaan akka marfamu ajajje. Haala kanaanis baay'inni namoota Gaazaa fi Israa'el keessatti ajjeefamanii 1,000 caaluun dhaga'ameera. Lola Israa'elii fi Filisxeen gidduutti geggeeffamaa jiruu fi erga sanbata darbe onkololeessa 7 bara 2023 jalqabamee booda har'a guyyaa sadaffaa isaarra jiruun hanga ammaatti gama lachuurraa lubbuun namoota 1,300 ol darbuun ibsame. Sanbata darbe hidhattoonni Filisxeen Hamaas rookettiiwwan 5,000 ol Gaazaa irraa gara Israa'elitti dhokaasuu isaanii hordofee ministeerri muummee Israa'el Benjaamin Netanyahuun waraanarra jirraa jechuun addunyaatti beeksisan. Qondaalonni waraanaa Israa'el haleellaan ammaa kun haleellaa Alqaayidaan bara 2001 Ameerikaa irratti raawwate waliin walqixaa jedhan. Haleellaa Hamaas banee hordofee haleellaa deebii Israa'el fudhatteen lubbuu namootaa yoo darbu masjida Mohammad Al-Amiin dabalatee qabeenya gurguddaa irratti miidhaa ulfaataan gaheera. Waraana badisa ulfaataa fi buqqa'insa lammiilee guddaa geessise kanaan haga ammaatti gama Israa'el irraa lubbuu namoota 800 olii yoo darbu namoota 2,243 irratti miidhaa qaamaa geessisuu Aljaziiraan gabaaseera. Gama Filisxeeniin ammoo haleellaa misaa'ilaa Israa'el sarara Gaazaa irratti sanbata darbe irraa eegalee fudhachaa jirtuun haga ammaatti lubbuun namoota 510 yoo darbu namoota 2,750 irratti miidhaan qaamaa qaqqabuu ministeerri fayyaa Filisxeen beeksiseera. Ministeerri ittisaa Israa'el Yoof Galant sarara Gaazaa to'achuuf ajaja dabarsuu isaanii ibsaniiru. Haaluma kanaan tajaajiltoota bu'uuraa kanneen akka elektirikaa, boba'aa fi nyaataa sarara kana irraa akka addaan cituu taasisuu isaanii himaniiru. Haleellaa rookettii Hamaas Israa'el irra geessaa jiru akka itti fufee jiruu fi haleellaa kana hordofee lammiilee Israa'el hedduu hidhattoota Hamaasiin ukkaanfamuu BBC'n gabaaseera. Jalqabbii waraanaa amma kana hordofee Israa'el bukkee akka dhaabbattu kan beeksifte Ameerikaan dooniiwwanii fi xiyyaarota waraanaa hedduu gara Israa'elitti ergaa akka jirtu gabaafameera. Egaan kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Gadaa Miidiyaa Neetwoork oduu fi odeeffannoo dabalatee qophiilee Gadaa Miidiyaa Neetwoork kanneen biroo karaa toora YouTube chaanaalii Gadaa Miidiyaa Neetwoork sabiskiraayib laayik gochuun hordofuu hin dagatinaa jecha oduun guyyaa har'aaf qabadhee dhiyaadhee kana fakkaata ture. Ana wajjin sa'aatii oduutti walitti deebina. Hangasittuu qophiilee Gadaa Miidiyaa Neetwoork kanneen biroo wajjin turtii gaarii.